Maali haati tee qalamnaan, maali obbo Abiyyi, maal aangoon godha maali? Maali obbo Shimallis maal godha maali? Aangoon harmeen tantee qalamtee ati barcuma isii lafatti awwaaltee gubbaa teessu maal godha obbo Abiyyi? Maal godha maali? Maal godha maali? Maal lammummaa qabda ree obbo Abiyyi? Maali haati tee qalamnaan, maali obbo Abiyyi, maal aangoon godha maali? Maali obbo Shimallis maal godha maali? Aangoon harmeen tantee qalamtee ati barcuma isii lafatti awwaaltee gubbaa teessu maal godha obbo Abiyyi? Bakki itti boqattanillee hin jiru. Boqannaan yeroo kamiinuu uummata kana waliin jechuu barbaada uummata san lamaniin. Inni dabalataa ammoo yeroo kana keessatti namoonni miidiyaa irratti beekamtii qabdan, namni dandeettii qabdan, yeroo itti uummata san qubsiisuu fi dheebuu fi beelaa fi rakkoo isaanii itti baasani malee yeroo itti beekamtii argatan waan hin taaneef, gadi murannaadhaan uummata san deebifnee ijaaruun amaanaa uummata miidiyaa kanarratti dubbatuuti. Wanti kun waan nama wal falmisiisuu miti. Deebisanii uummata kana ijaaruun gahee keenya ta'uu qabaan dhaamsa kooti. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan, ulfaadha, galatooma Ustaaz Abdulmalik, nuuf atootomaa isiniin jedha. Ani masjida seenaa jira, baabaa kiyya ofiin haa godhaati. Seenaa, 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 dhaqaa, An seenaa, takkitti seenaa. wanni an dubbachuu barbaadu. Ila miidiyaa kana gubbaa jirra. Miidiyaa kanarratti har'aan tana kakaleessa waan biraallee hojjetu, kakaleessa bakka biraallee jiru, ummanni keenya miidhamee jennaan qarqaaraa ta'ee ol ba'e. Gabaan aqwaarraajii daldalatan tuni hamma tokko dhaabachuu qabdi. Dubbiin dubbii asliin dheengadda dubbate. Abbaan garaa marti asirra bahee mucattii teenna ta hammaama keessa dhaabattee xaraddu gara ittiin fixuu fi gara ittiin saamu istiraateeja baafatee gadi bahee irratti hojjechuu qabna, haa hojjetamu isinin jedha. Baarakallaahu fiikum. Nama hawaasa san bira nuu dhaabatuu fi nama ila communityn dhaabbatee godhamee asirratti, communityn godhamee asirratti hin dhaabadha daqiiqaa takka qofa. Communityn dhaabbatee hawaasni kun eebaluuf eebaluu hojjetuu qaba. Qarqaarsi kara kana akkuma farda gaarii garuma isin masakaman nu harkaan masakaminaa isinin jedha. Jazaakumullahu khairan. Galatooma. Adda sagantaan guddaan waa'ee qarqaarsaa osoo hin taane, qarqaarsi adda wanni guuran kun kaminaa isinin jedha. Jazaakumullahu khairan. Waan guddaa mee hawaasa sagantaan guddaan waa'ee qarqaarsaa akkamiin gadi dhaabna, hawaasi kun akkamiin deebi'uu danda'a, ergaan nu mootummatti dabarfannuuf, ergaan nu warra muka jiru sanitti illee dabarfannuuf, waliigala hayyootaa fi abboota amantaatii fi abboota gadaa biyya san keessa jirtutti ergaan nu dabarfannu maali jenna? Wanni kun nama hedduun nu jala jira, hunduu asuma jala jira isinii himaan, warri mukaallee asuma jala jira, warri mootummaallee asuma jala jira, kanu jaalatullee kanuma. Nu amma maal inni wanni nu asirratti jirru guddaan hin gaafatarra. Kanaaf dhiirri illee shamarri illee warri carraa waa dubbachuu argattan sanirra fuulleffadha. Waa'ee gargaarsaa amma taateen karoora itti gooneerra, karaa akkaataa ittiin gargaaramullee san inshaallah haga boru haga adda galgalaatitti hin beeksifamaa yoo rabbi jedhe. San warra qabatee jira, san waliinuu dhageenya yoo rabbi jedhe. Ammaan mee akkam gooneeti gara eenyuudhaa deebinaa tanarratti akka fuulleffannu isiniin jedha. Abbaa keennaa kennine carraa tana. Jazaakallahu khairan. Tu kaleellee gartanii namni dhibee tanarraa wayyoo fi fayyaan addaani. Dhugaa. Kaleellee namni keenya miidhamni guddaatu irra ture. Wanni keessa ture waan guddaa. Karaan inni bahe waan guddaa. Wanni inni tahe waan guddaa. Imimmaan illee kama kalee booyu har'allee booya. Dirri isaallee kama kaleeti. Manni illee kama kaleeti. Ani waan takka wanni na dhibe waa lamatuu qofa, lama malee humaan jiran. Ummata as jiru kana duratti akka yaada kiyyaatti na dura jira si'a. Na dura jira si'a. Wayita lafaa ka'e illee hawwata teenna tama boottutti lafaa ka'e. Abboota keenna kama booyutti lafaa ka'e. Kama manni isaa gubatutti lafaa ka'e. Ka duniyaan isaa ciratamtutti lafaa ka'e. Sanuma ofirraa baafnaaf martuu guyyaa tokko gammadee osoo hin jedhin martuu gamaa gamanaan asii wal gargaaraa, asii walitti obsaa, asiin cinaa gubate madaa wal karkarsaa akkasumatti turree badaa wayyooyinaa ka jedhu deemnee as geenne. Waa lamatu wantiyya lamatu. Ummanni warri alaa lolaa jiru. Warri alaa nama bilisoomsuuf deemu. Namni bilisoomsan eenyu? Haadha eenyuuti? Abbaa eenyuuti? Obboleettii eenyuuti? Obboleessa eenyuuti? Maal godhuuf? Yoo wanni bilisoomsan lafa taate namaa fi wanni marti irraa gubatee haga dhumutti gartanii haa oofani haa deemu. Wanni bilisoomsan namaa miti lafa yoo taate. Namni kun nama namarraa dhalate. Nama haati dhalte, nama obboleettii waliin dhalatte, nama gartanii gara nyaatii namaa qabaatuu qabu. Yoo kana taate, wanni bilisoomsan namaa miti lafa taate, warri danqaraa jirulleen haa duguugu. Boo'ichi kama kaleeti itti jirra. Gubaneen tama kaleeti itti jirra. Takka sun sani lamu mootummaalleen mootummaa jala jirra jenna. Waraanni mootummaa kalee waan shiftaan godhe nama hin godhu. Akka shiftaan godhe nama hin godhu. Qallaba koshoroorraa waytii diinaatu, waytii diina jennee diinni nu bulchu sun bakka gahetti siyaasaa ofii tolfatuudhaaf koshoroo nyaachisee, shaayii obaasee, akkasitti sossobee, nama ofitti qabee, ka miidhame san akkasitti wayyeessee siyaasaa ofii jajjafeeffataa ture. Har'a ammoo maali gaa? Yoo ta tumamtu haadha taate, yoo gartanii ka tumamu abbaa taate, yoo jaarsi gartanii gatiin qabaatin, yoo dubartiin gatiin qabaatin, yoo ilmi gatiin qabaatin, yoo dubartiin gartee kalee da'umsi isii hospitaala isinii ijaarra alatti deettuun miidhama jedhan, har'a danqaraa keessatti deettee, qilleensa jalatti deettee, daa'imni achitti irraa duutee, isiin achitti azabamte, maali gaa maqaan mootummaa kanaa bareeda ta'a? Ga'eema mootummaa kanaatu haganaa. Nuha ulamaa'in namni diinoo kaleessa nama diintu ummata Oromootii gubataa ture, booyamaa ture, ka qubee bocu, ka rakkatu, ka ummata maal ta'e, akkam ta'e jedhee halkanii guyyaa ummataa dhimmamu ulamaa'uma biyya keessa jiru. Maalitti dhume hayyuun kaleessi dhume? Hayyuu Haaji Aadam Saaddootu jecha takka qofa jedha. Haaji Aadam Saaddoo Shaambal Alii Muusaa jedhanii nama hedduu, hayyuu hedduu Baale keessa gara nama gartanii dhibba hedduutti lakkaa'amu fixee, Haaji Aadamitti Saaddootti illee dhufee, Haaji Aadam Saaddoo koottu, maa nutti dhufuu dhabde, koottuu jedheen. Waan sitti dhufuu dhabeef gartee waan ati akka ati jirtu na dhoorge. Mee dubbadhu gaa. Hin dubbadhu, waan hin dubbanneef qaba. Maaltu si dhoorga? Waa sadi walitti argate. Leenca, waraabessaa, jeedala, gaala tokko, sangaa tokko, hoolaa walitti argattee jedheen. Maarree leenca waraabessaan nuu qoodi jennaan, leenci gaalli ka leencaati, sangaan kiyya, hoolaan ta jeedalaati jennaan, qooda cubbuu kana qoodda was laattaa jennaan, mataa irraa muree lafa buuse. Jeedo anaasitu hafee, nuu qoodi gaa jennaan, aabboo wal qooddee maal qoodan, akkamitti wal qoodde? Hoolaan qursii teessan ta ganamaa, sangaan dhihana keessan ka waaree, gaalli dhihana keessan ka galgalaati. Nama na qooduma cubbuun qabne bareedaa akkanaa kana maaltu si gorse jennaan, mataa waraaboo ka murtanii lafa jiruun na gorse jedheen. Dhiira hedduu fixxe, akkamiin dubbadha jechuu. Nu amma an ka booyullee nan ajabsiisu. Maal wanni haaroo inni dhufe? Maaltu jira? Maaltu bochisa? Waan kaleen jirre maaltu nutti dhufe? Ka ammoo deebi'ee ka booyulleen ka gammadulleen ammoo hin dhabamu. Wanni gammaddulleen maaltu jira? Tuntama kaleeti. Wanni har'a dhufe haaroo inni maaltu jira? Kanaafuu gaana hibbaa fillaahi wannan jedhu warri ulama namuu bakka jiru. Keessatti waa isin gaafachuu barbaada. Nyaatu dina ofii malee, harki harree kan lolu dina ofii malee. Nutu of kenneesse, eenyutu nu jaale? Numatu of kenneesse, eenyutu nu jaale? Jedheetu weellisee weellisaa libirra, jedheetu weellisee weellisaa libirra. Ergaansaa cimaadha, nuuf galeera taana. Waan hedduu jedhame, waan hedduus ni beekna nuti ilmaan Oromoo. Maaliif tokko hin taane? Maaliif walii mormina? Tokkummaa, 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 yaa ilmaanii Oromoo, tokkummaa uumaa, tokkummaanii humna, tokkummaa, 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 tokkummaa. Harki haree kan nyaatu dina ofii malee, harki haree kan lolu dina ofii malee. Nutu of kenneesse, eenyutu nu jaale? Numatu of kenneesse, eenyutu nu jaale? Jedheetu weellisee weellisaa libirra, jedheetu weellisee weellisaa libirra. Ergaansaa cimaadha, nuuf galeera taana. Waan hedduu jedhame, waan hedduus ni beekna nuti ilmaan Oromoo. Maaliif tokko hin taane? Maaliif walii mormina? Tokkummaa, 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 yaa ilmaanii Oromoo. Caalellee humna tiyya deebi'e. Ta ammaa tanallee namni nu biraa deeme waan harkatti qabatu qabate, nama erginellee namni illee dhaqe. Laakiin akkaataan nama wanni maraa gartanii nama dhiba. Waa jechuullee nama dhiba. An nama saniin dhuga. Nama lallabuun maleen dhuga. Nama biyya tanaa dubbatuun maleen dhuga. Namni lamatuu namni ammaa diqqashu waytuma dhalatu diqqoo addaan jira akki ta'e akkas na fakkaate. Nama tokko gaaf tokko namni homa wayta dhalatu qabate yaada, ka mataa qabate homa mataa yaada, ka garaa qabate homa garaa yaadaa jedha. Akkana taate ummanni keenya ka alaa miidhu sunilleen nuhii warra jiru ka isaan dubbanne, ka isaan lallabu kanaafi ka itti dhukaasuu fi ka gubulleen tokko. Namuma dhabame iman jirre jiruu zaahiraa tanaa miti, jechi keessan dhugaadha. Kaan akima tattaheetuma wal dhibe namni. Adda isin waliin jirtanii isin keessaa hambisuun naan taatu kophatti. Jamaal Roobee yoo jala kana jiraatte lakkoofsa tokko barreeffadhu Jamaali. Wanni jechuu barbaade maal innini, warri majlisaa mootummaan illee isaan dhagaa. Warri beetekinatti mootummaan isaan dhagaa. Warri abbaa gadaa mootummaa waliin hojjetaaru mootummaan isaan dhagaa. Tamaam. Maafi hawaasa du'e kana, hawaasa dhumaaru kana maaf hin sagalee hin taane? Sila namni kun ka dhumaaru kun dhumuu isaatitu kijibamo? Lubbuu isaatitu garaa nama hin nyaatumo? Kanatu xiqqoo isii nu boochise malee nu namni qadara. Namni guyyaan isaa geetteetiin jette nafu. Garuu hoo silaa yoo taaziyaa bareeda qabaate. Kanaaf galatooma warri obboleeyyan kiyya hedduun, warri gaafa sagantaan akkanaa kun jiruu fi gaafa balaan gale hawaasa kana dursitan, lubbuu keessan filaqiiqaa galata guddaa qabdanii. Nu biraallee, hawaasa Oromoo biraallee, isinillee, warri as hin jirrellee, warri as jirullee, ijoolleen teena ta biyya alaa, ta biyya Arabaa, ta biyya Faranjii, hundi keessanuu Eeshiyaa fi Afrikaa keessa jirtan galatoomaa isiniin jedha. Akka abbaa tokkootitti, akka obboleessa tokkootitti ulfaadhaa, Rabbiin ol isin haa fuudhu. Sagalee hawaasa keessanii ta'uu keessatti shoora guddaa taphattanii, ammallee dhaamsi kiyya abbootii qabeenyaa, abbootii gadaa, hayyoota, ulamaa'ota, du'aata, warra biyya keessa jirtan, ija isin nu laalaara. Khutbaa masgiidotaa ummata dhumaaru kana godhaa. Mootummaa dhaqaa gaafadhaa. Hawaasa kana ganda bakka nuu deebisa. Hawaasa sirka, hawaasa Roobee, hawaasa Diida'aa ka seeruu ka buqqa'e kana, nama 17,000 kana qe'ee isaatiin nu haa deebisu mootummaan. Maali jennaan inni illee fixee jiraatu balleessaan ka isaati. Namni biroo illee fixu balleessaan ka isaati. Maali jennaan fixu hin fixeefuu balleessaan ka isaati. Fixuu baatu hoo tissuu dideefuu yookaan tissuu dadhabeefuu balleessaan ka isaati. Yoo hawaasni kun badii qabaate, hawaasa kana ofii hidhadhu, ofii qabi, ofii sirreeffadhu. Dabarsiteen kennin diina. An kanuma dhaama, ulfaadhaa, galatoomaa, jazaakumullahu khairan. Obboleessa kiyya kabajamaa warra biyyaa keessaa mee xiqqoo maal jechuu barbaadan? Sabni keessan nullee nu jabeessa. Onneellee nu ta'a. In wayyooyinallee ummanni kennallee fala argata. Nutti jajjabaadhaan teessan sanii. Dhugumatti, wallaahi billaahi, ani waan na ajabsiisu keessa ana haati na dhalte. Haati na dhalte intala takka ta amma heerumtee jettu muka jalatti dhalte yeroo tokko. Yeroo soora muka jalatti dhalatte. Waan nyaatan tokkollee kan jirre muka shookaa shoonkaan dheengi'anii. Shoonkaan haati teenna nyaattee siree irraa kaate yeroo san. Waanuma santu ammallee jira. Wanni guyyaa san jiru waggaa meeqa, anarra umriin kiyya meeqa jira. Yeroo san daa'ima. Wanni umrii san jiru umrimatti haguma umriitti maanu waliin tarte. Nullee lallabaa. Nu lallabuu keessaniif galatoomaa. Ulfaadhaa. Mee keennallee nullee waluma dammaysaa jirra. Iyyaatuma jirra. Isin ol jettanii deemtanii nu gajjechaa deemna. Hagas bichaa nu ilaalaa. Ayyee, bismillaahi rahmaani rahiim. Yaa Rabbi. Kaayi lamuu warri mootummaa kan godhanne, nasrii diinii nu garsiisi osoma biyya nu fanne. Yaa Rabbi, nu kenni imaana qalbii teenna gammachiisu, akka waan biraan sodaanne nu kenni si dhuga oomsu, akka beeknuuf waan nu tuqees fedhii tee malee nun tuyne, nasrii diinii nu barsiisi osoma biyyee nu fanne. Lakkisaa yaa ilmaan namaa, haqiiqaa diiniin hubanne, waan garaatti nyaannu malee. Yoom diiniif dhukkubsanne, waan garaatti nyaannu malee yoom waliif dhukkubsanne, dafne ufaraan maruu osoo duuti nutti hin dhufne, nasrii diinii nu garsiisi osoma biyyeen uffanne, asaaba rasuul maruma ajaba oduun isiiti, osoo kaafirtoota loltu muydee seefiin harkaa buuti, kaafirtooti injifattee beelaa deebu obsiteeti, gaggaariin akkasii sunu mashakkaa malee hin tumsamne, nasrii diinii nu garsiisi osoma biyyeen uffanne. Yaa Rabbi, irra nuu tarii, nurra oolchi munaafiqa, imaanan qalbii nu tolchi, nu fidime nasrii haqaa, haala keenna balleessite zaalima akkan tumsine, nasrii diinii nu garsiisi osoma biyyeen uffanne. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu alaikum. Summii nyaachisanii afaan wal wallaale tahee ani hin beeku. Amma rakkoon hawaasni kun buqqa'uudha. Yoo dubbii isin gabaabse, qaama buqqisuudhaaf qindaa'ee qophaa'e hedduu jira lafarra ka jiru. Itti wanni kun waa itti qophaa'ee bar, waa nutu amma dammaqu jira malee, akkuma hoolaan gaafa gorraan samii argitii jedhan sanitti har'a nuti argine malee, wanni waan bar qophaa'ee qindaa'ee lafa taa'u jiru bara sadarkaa kamitti. Amma waan lama kan mul'atu isinitti haa mul'isu. Baabaa, qalbiin dhaggeeffadhaa, baabaa kiyya, isinitti naasoo jira waan ta'eef. Dhagaara, dhagaara, dhagaara. Waa lama waan mul'atu isinitti haa mul'isu. Nama buqqa'uu malee jechuun. Wanni kun waan qindaa'e, waan barraa'e, waan sirraa'ee achi as bahu ta'uu. Tokkoffaa, akkuma maqa balleessa hawaasa keenya, hawaasa Arsii, akkuma ta'e saniini, akkuma hawaasni hawaasa wal dhabu takka ammoo warra public figure ta'an, akka Ustaaz Ahmad Din Jabal, akka Abubakar Ahmad fa'aa, akka isaan sadarkaa isaan dogongorsan, isaanuu dogongorsanii sheekkanuma keenya, ustaazota keenya, hayyoota keenya, akka isaan warra Arsii arrabsanii fi warra Arsii maqaa balleessan irra dalagame. Lammaffaa, hojii hojjetame hawaasa Arsiidhaa kophatti hambisuudha kutaa hunda keessa. Waliin qabsoofne, warrummaan kaleessa waliin dhakaamu qabbunee Finfinnee tana keessatti, Oromiyaa keessa walii hidhan, waliin cafa qabne, kallattiidhaan gadi bahee loqoda naannoo biraa gaafa jedhu, kutaan Oromoo 11 loqoda hedduu jira. Loqoda kana keessa namni gadi bahee har'a ijoolleedhuma Arsii haa tolone, haa ta'u, haa badu, ijoolleedhuma naannoo Arsiitu waa'ee Arsii amma dubbachuu jira malee, har'a maaliif ijoolleen Wallaggaa, ijoolleen Shawaa, ijoolleen Gujii, ijoolleen Boranaa, ijoolleen Walloo, ijoolleen Iluu, ijoolleen Jimmaa, ijoolleen Harargeedhaa maaliif akka kaleessaa gadi bahanii hawaasa kanatti sagaleen taaneef? So wanti hojjetame, hatta sadarkaa miidiyaatti illee wanni hojjetame waan baay'eedha. Kun ifa galu jira. Mee dhaqaa laala, har'a ijoolleen teenya kaleessa wajjin jirru warri gabbahee dubbataa jiru hagam jira naannoo biraa irra? Kunillee hojiidhaa beeka. Gurguddaan akka Arsii maqaa balleessu godhanii, xixiqqaalleen akka waliin dubbanneef afaan qaban. Dubbii kana gadi fageessaati laala. Hojiin hojjetame kana qofaa miti. Warrum har'a hawaasaa yaanna jedhee miidiyaa TikTokii banatee as gubbaa jiru, haala adda addaatiin fira isaatiin, fiixaa isaatiin, hiriyyaadhaan fakkeessaniitiin akka gargaarsi hin godhamne danqaraan godhamu jira. Mee laala, as gubbatti gariin mana keetti mallaqni guramuu qabaa jedha. Gariin akkaawuntii kana malee kun hin ta'u jedha. Gariin akkaawuntiin kiyya malee sun hin ta'u jedha. Gariin karaa an beekuu fi haala natti fakkaateen malee an hin ta'u jedha. Mee warruma silaa hawaasa kanaafuu sagalee ta'a jedhamee miidiyaa kana gubbatti as hin xallaame, hunduu yaada adda addaa fi yaada faca'insa adda addaa, geemii biraatu TikTok gubbatti illee deemuu jira, quba qabaadhaa. Booda maal nutti hinne jettanii? Maaliif yoo jettanii, amma sababni buqqa'uun hawaasa Arsii keenyaa, warra humna qabu, warra hidhatetuyyuu anatu irra beekaa, anatu irra biyya kanaaf yaada, anatu ummata kanaaf dhiiga, anatu dhimma kanaaf fiiga jechuudhaan, yaada kiyya malee yaadni kan keen ta'e osoo walitti dhukaasu, gamanaa gamanaan kiyya malee kan keen ta'e osoo jedhamu, hawaasni gidduu kana miidhame malee, hawaasni amma manaa bahee ala jiru kun hawaasa hidhatee bosona ture miti. Hawaasni amma ala jiru hawaasa mana isaa keessatti kiribiitii itti caalamee, manni gubatee mana yaa'u mana yaa'e malee, hawaasa siyaasaa beekus miti. Walumaa galatti kaayyoon guddaa fi furdaan kallattiidhaan lafa kaa'ame hawaasa Arsidhaa bakka lamatti cabsuudha. Maaliidhaan? Diinagdeedhaan cabsuudhaaf. Hawaasa Arsii nageenyaan balleessuudhaaf, hawaasa Arsii tokkummaadhaan, hawaasa Arsii misoomaan. Arsiin amma tokko falaale. Arsiin amma nageenya qabdu, misooma hin qabdu, waliigaltee hin qabdu. Waan tokko keessa hin jirtu, diinagdee hin qabdu, homaanuu hawaasni Arsii homaanuu hin jiru. Kana kaleessa maan dubbanne dhugaadha. Haalli ittiin deemaniif akka itti dubbatanis nama dhiba, nama rakkisa. Namni dhufee amma kaleessa akkaataa gargaarsa hawaasa kanaaf falaa fi furmaata tokkoo fi tokko jiru kaleessa dhufee tokko tokko asin laakkee jennaan, namni meeqa dhufee hattuu naan jedhe kaleessa. Comment irratti san himuufi miti. Garuu sadarkaa kanatti hawaasa wal nyaachisu jedhan qindeessanii nama 10 20.